godin arsii lixaa aanaa heeban arsii keessatti diina irratti tarkaanfii fudhate. Sadaasa 13,223 gootichi waraana bilisummaa Oromoo godina arsii lixaa aanaa heeban arsii keessa socho'u halkan kaleessaa sadaasa 12 galgala sa'a 10 takkaa walakkaa irratti magaalaa Goljootaa karaa sadiin seenuun hidhattoota maqaa eegumsa magaalaa jedhuun magaalaa keessa yaa'uun uummata nagaa irratti saamicha gaggeessaa turte irratti tarkaanfii duuba deebii hin qabne fudhatee jira. Irree fi gaachanni uummata Oromoo Wabon zoonii kibbaa bahaa Oromiyaa godina Arsii lixaa aanaa heeban Arsii keessa socho'u Shibraan Jaalnadii Gammadaa magaalaa aanaa keessa seenuun kaabinee aanaa yeroo dheeraaf uummata nagayaa dararaa turan lamaa fi milishaa sadii ajjeesuun injifannoo boonsaa galmeessee jira. Haaluma walfakkaatuun sadaasa 13 yeruma walfakkaatu keessatti Shibraan kun godina Arsii lixaa aanaa heeban Arsii gandaa shoopaa bultum seenuun mooraa nyaappaa barbadeessee jira. Gooticha waraana bilisummaa Oromoo kan aanaa kana keessa socho'u halkan eedaa mooraa diinaa seenuun nama sagal ajjeesuun nama 25 madoo damdamii hin qabneen adabuudhaan qawwee keemmii shan meeshaalee duubatti hafaa sadii fi pistoolama irraa hiikuudhaan mooraa keessaa baqachiisee baasee jira. Akka odeessi naannoo sanaa jedhutti loltoonni PP mooraa sanaa turan irra caalaan isaanii yeroo sana qawwee fi hidhannoo baafatanii dhoksuun gara maatii isaanii galan jedhu. Tarkaanfiin Waboon fudhatu cimee itti fufuun irree fi gaachanni uummata Oromoo Waboon zoonii kibba bahaa Oromiyaa waraana faashistii PP irratti tarkaanfii fudhachuun injifannoo boonsaa galmeessee jira. Haaluma kanaan kaleessa sadaasa 12,223 gooticha waraana bilisummaa Oromoo Waboon zoonii kibba bahaa Oromiyaa Cibraan Badda Walaabu godina Baalee lixaa aanaa gobbaa ganda itittuu suuraa iddoo addaa boraalee diqoo fi ganda imiraaroo jedhamu keessa socho'u waraanaa biyya Amatoggo namu maqaa Waboo Sakattaamaa jedhuun bobbaate uummata nagayaa qe'ee fi qabeenya isaanii barbadeessaa turte tarkaanfii ilaaleessaa irratti fudhateen loltoota 20 ajjeesuun 9 madoo fi nama 3 meeshaa guutuu waliin harkaan qabuun eekeemmii 12 irraa hiikee dantaa qabsoo bilisummaa Oromoof galii taasisee jira. Irree fi gaachanni uummata Oromoo Waboon diina yeroo ammaa kana maqaa marii araaraa jedhu uummata dura qabuun harka lafa jalaatiin guutuu Oromiyaa keessatti duula qindaawaa gochaa jirtu dursee irratti banuudhaan farra ishee ittiin qopheessuun adabaa jira. Godina Harargee lixaa aanaa Ciroo keessatti deeggartoota Waboo jedhamuun namoonni nagaa hidhamaa jiraachuun dhagaame. Kallattii tokkoon akeeka marii nageenyaa saganteeffatee milkeessuuf hin qondaaltota isaa olaanoo filee bakka marichaa gaggeeffamutti kan bobbaase bilisigina. Kallattii biraatiin ammoo kaadirootaa fi loltoota isaa biyya keessa facaasuun maqaa waraana bilisummaa Oromootiin yakkuun uummata nagayaa ajjeesaa hidhaa akkasumas saamuu irratti argama. Haaluma kanaan bahaa Oromiyaa godina Harargee lixaa aanaa Ciroo Araddaa Sheek Aadam keessatti kaadiroonnii fi hidhattoonni PP wal ta'uun hawaasa nagayaa mana hidhaatti funaanaa jiraachuu jiraattonni kan himan yoo ta'u dheengadda jechuunis sadaasa 13,223 namoota maqaan isaanii Aashaa Hamzaa, Halimaa Aliyyii, Aashaa Aadam, Saaroo Aadam, Faamiyaa Ibraahimii fi Aniifaa Hassan jedhaman qabanii hidhuus dubbatanii jiru. Namoonni jaan loltoota bilisigaan hidhamanii hidhaarfamaa jiran kunneen hojii dhuunfaa isaaniitti bobboon ofii fi maatii isaanii kan jiraachisanii fi tuttuqaa siyaasaa keessaa qooda kan hin qabne hoggutaan waraana bilisummaa Oromoo deeggartu jedhuun yakkamanii mana hidhaa keessatti dararaa argaa jiraachuu maddeen himanii jiru. Godina Booranaa aanaa Gumee Ildaalloo keessatti waraanni raayyaa ittisa impaayireettii nama takka ajjeesuun tokko yoo madeessan shan ammoo achi buutee dhabamsiisuun beekame. Kibba Oromiyaa Booranaa keessatti maqaa sagattaa Wabootiin tibba marii nagaa adeemsifamaa jirutti loltoonni PP dararaaf rakkoo ajajjabduu uummata nagaa irratti raawwachaa jiraachuu gabaasaa turuun keenya kan yaadatamu yoo ta'u ajjechaa godinicha keessatti gaggeeffamaa jiru sirnichi nagaa waaraa jedhame kana irraa fedhii dhugaa akka hin qabne mul'isa. Waboo godina Booranaa keessa adabamsiinna jechuun maqaa sakattaatiin sadaasa 5,223 irraa eegale nuturkii guyyoota 4 balleessanii kan turan caasaaleen PP qaawwa quunnamtii uummataa addaan kutuuf taa'isanitti fayyadamuu naannichatti lubbuu fi qabeenya hedduu raawwachaa kan turan yoo ta'u sadaasa 8,223 ganda bulbullii bakka dikaa jedhamtu keessatti namoota nagaa irratti tarkaanfii hamaa fudhachuun beekame. Guyyaa kanaas loltoonni PP namoota nagaa 7 ganda bulbullii keessaa qabanii deemuun namoota qabaman kanneen keessaa nama kuluulee godaanaa biitoo jedhamu rasaasaan tumanii ajjeesuun shamarree booyyee dooyyoo taadii jedhamtu ammoo yoo madeessan namoota shanan hafanis hanga ammaatti bakki geessan hin beekamin jiraachuu maddeen godinichaa himan. Dararaa fi hiraarsa loltoonni impaayireetti hawaasa nagaa irratti raawwachaa jiraniin jiruuf jireenyi kan ittiin hadhaa'ee uummanni aanaa Gumee Ildaalloo gandoota hedduu keessaa qe'ee fi qabeenya isaa gadhiisee buqqa'aa jiraachuu maddeen himanii jiru.
Miseensi raayyaa ittisa empaayiratti tokko mooraa diinaa ganuun godina Arsii Bahaa Aanaa Martii irraa Wobbotti makame. Jimmata darbe 10/2023 miseensi raayyaa ittisa empaayiratti tokko godina Arsii Bahaa Aanaa Martii mooraa koomaandoo irraa ganuun meeshaa fi hidhannoo waliin gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii Kibba Baacha irraa Ahmad Aanooleetti makamee jira. Miseensi waraana bilisiginnaa sabaan Oromoo ta'e kun mooraa diinaa keessaa qawwee keemmii takka rasaasa 200 boombii fi hidhannoo qabaachuun waboo bira ga'ee jira. Waboo bira erga ga'ee simannaan taasifameefitti kan gammade waraanni Abiy Ahmad duraanii kun sirna bilisiginnaa keessatti dhiibbaa guddaan Oromoo irra akka jiru kaasuun sirnichi ilmaan Oromoo ajjeesuun cinatti waraanuma isaaf lolan lola diddii akkasumas fedhii hin qabdu jechuun dirree lolaa fi mooraa keessatti ajjeesaa akka jiru miira aariin dubbatee jira. Kana malees akka Oromootti tokkummaan qabsoofnee biyya keenya ijaarrachuu qabna. Kan kanaan dura wallaalummaa fi dirqiin Oromoo irratti hojjenneef dhiifama jechuun warreen Oromoo ta'an meeshaa diinaa baatanii jiran yeroo sirnicha ganuun wabutti akka makaman dhaamsa dabarsee jira. Waraanni faashistii PP kun torbee darbii qofa kaaba Shaggar, lixa Shaggar, Gujii, lixa Buusaatii fi lixa Wallaggaa keessatti qofa loltoota bilisiginnaa 15 qawwee fi hidhannoo waliin wabutti makamuun ni beekama. Mariin mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti Tanzaaniyaatti Daarussalaamitti adeemsifamaa jiru fooyya'insa gaarii agarsiisaa jiraachuu maddeen garee marichaa qindeessanitti dhiyoo ta'an himanii jiru. Gorsaan nageenya biyyaalessaa muummicha ministeeraa Ridwaan Husseinii fi ministeerri haqaa Gediyoon Tedros guyyaa kaleessaa marii Tanzaaniyaatti gaggeeffamaa jiru irratti akka makan himamee jira. Akka maddeen kun jedhanitti haalli kun milkaa'insa marichaa irratti mari'attootaa fi garee qindeessitoota marichaa biratti amantaa uumamuu kan agarsiisu ta'uu ilaalama. Mariin kibxata torbee darbee magaalaa guddoo Tanzaaniyaa keessatti hooggantoota waraanaa olaanoo gamalachuu gidduu eegaluun dura qondaaltonni olaanoo mootummaa federaalaa fi mootummaa naannoo Oromiyaa akkasumas miseensonni waboo akka bu'an 2-3 darban keessatti marii siyaasaa taasisanii turan. Addis Istaandardi maddoota dibiloomaasii wawiifachuun akka gabaasetti bu'aan gaariin marii siyaasaa 7-3 gaggeeffame argamsiise. Marii qondaalota waraanaa olaanoo gama lameenii gidduutti adeemsifamaa jiruuf karaa saaqeera. Kana malees aangoonni marii siyaasaa 7-3 darbaniif adeemsifaman irratti hirmaatan mariin kun gara waliigaltee mallatteessuutti yoo ce'e akka ittiin makaman ni eegama jechuun gabaasuun keenya ni yaadatama. Jiilli Ameerikaa erga maddaa gaanfa Afrikaa ambaasaadar Maayikii Amaariin durfamuu fi dibiloomaatonni olaanoon abbaa taayitaa misoomaa mootummaa gidduu IGAD bakka bu'an akkasumas mootummaa Keeniyaa fi Norweey marii kanaaf haala mijjeessaa jiru. Barreessaa olaanaa IGAD Dr. Warqinee Gabaayyoo marii kanaaf dammaqinaan haala mijjeessaa akka jiran maddeen himanii jiru. Dubbii himaan IGAD Nur Mahmud Sheekh marii kana irratti hoogganaan IGAD argamuu isaanii mirkaneessuu hin dandeenye. Garuu barreessaan olaanaan IGAD qormaata biyyoota miseensa ta'anii hunda keessatti mul'atan furuuf akka barbaachisu hundatti deeggarsa kennuudhaaf kutannoo cimaa qaban irra deebiin nan mirkaneessa jedhan. Itti dabaluun IGAD marii gaggeeffamaa jiru furmaata itti fufinsaa qabu akka argamsiisu abdii qaba jedhan. Yaa caamsaa bara kanaa bakka bu'oonni gama lamaanii yoo jalqaban wal arguun marii wal dhabdee waraanaa waggoota 5 dhiyaatu naannoo Oromiyaa keessatti uumame xumuruuf waliigaltee irra goof kaayyeeffatee 7-1 Tanzaaniyaa Zanzibar keessatti gaggeessanii turan. Gamoonni lachuu marii taasifame irratti fooyyee gaarii argamuu kan ibsan ta'us marii marsaa 1ffaa kun waliigaltee malee xumuramee ture. Marii marsaa 2ffaa mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo waboo ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Kumsaa Dirribaa yookiin baay'inaan Jaalmarroo jedhamuun kan beekamu hirmaachisa kibxata torbee darbee eegalee Tanzaaniyaa Daarussalaam keessatti gaggeeffamaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo marii kana irratti walumaa galatti hirmaattota 8 bakka bu'an. Isaan keessaa 4 ajajaa waboo lixaa fi giddugaleessaa irraa ajajaa olaanaa waboo Kumsaa Dirribaa yookiin Jaalmarrootiin durfamu. 2 ajajaa kibbaa waboo irraa Gammachuu Raggaasaan durfamu. Akkasumas namoota dabalataa marii marsaa 1ffaa irra turan ejersoo urgeessaa fi jireenyaa guddataa hirmaachaa jiru. Mootummaan federaalaa bakka bu'uun itti gaafatamummaa odeeffannoo waraanaa raayyaa ittisa biyyaa jeneraal Geetaachoo Guddinaa fi itti aanaa isaanii meejara jeneraal Damisee Amaanuu argamanii jiru. Godina Gojaam lixaatti haleellaa hidhattoonni fannoo raawwatanii lubbuun dhalattoota Oromoo 25 ol darbuun himame. Naannoo Amaaraa godina Gojaam lixaa aanaa Burree Gandoota Baaqqoo Cabootii fi Soontoo Maariyaam keessatti haleellaa qindaa hidhattoonni Amaaraa fannoon jedhamaniin roobii darbe 3/2023 irraa eegalee gaggeeffamaa jiruun
hangamati yotikate lubbun namota diitami shari darbu fi jiratoni garo horro guduru wallagati bakacha jiracho jiratoni nanne chahiman akajiratoni alella kana desun kaisani rabukan himanit alella kun sadasa sadde kumlama diitami sadi gana makaisana anno saati lamati kane gale yoto alella kana hidatoni fanno godina wallagaba ha anakramu ganda Haro kaisa bufata ni jirani fi kan nanu amara godina gojam lita kaisa jiran walin kindomun walodan kan rawatan taw ifsane jiru dalata oromo fi jirata godina gojam lita ana bure kan te halella kana bakachun gar godina ro guduru wallaga ana agamsa ti dese makanisa akahin eram ne gafachun adis standard ti takahimetti halella kana an hamayona ti dalatoni oromo di demishani oltan du addaba famani be kamuhimera kana male dalatoni oromo halella kana yero deseniti gabbay yero chainitti lubbu da bankan jiran tauhi mejira sababini wallabde kana danga yokim midan sasabutin kan walqabatu tauhi mejira dalatonni amara dirkaman oromo ta irra danga sasabu yalan dalatonni oromo garo danga kana isanif kafalu didu hordofon humnonni bintale yi konne dalatto ta oromo irratti halella e galanjada kendo ta kanan kai satti halella itti ufe kan jiru tawo ibsun kan halella kanan ajjifaman alatti dalattoonni oromo humno ta kana butamani achi buten isani dabame jiraachu hima anga motumma godin orro guduru wallaga ana amuru makanisa akahin eramne gafate takko kajadetti bakatto talaga abbaya kattamurun gara ana isani dufa jiran simacha jiraachu ibsun atawo male ganda santo mariam jeda mutti kai satti halella itti ufe kan jiru tawo fi lakko si bakatto ta dabalu akadando hime jira itti walone kum sikama motum marik chabba ya tiksa turannani chagaddi sani wande manif humnonne kunne jero barbadne tidufani halella egalu dandaw so dajadu kamna jada motum ma federalati kafi gargas barbachisa ummatananno sanaf akata jisu hubachi sejira